Yaa biyya koo, ganda dhaloota koo, sirraa fagaadhullee carraa jiruutiin sin dagadhu waaniyaa. Dandeettii ilmoo babbareedaa dhalchuu danda'u isin agarsiisa seenaa takkitti fide malee, wallaahi billaahi, jaalattan amantan amanuu baattan, intala heeruma geette qaba jechuun geette illee hin geenne jechuun qaadhimaa geette. Amma waggaa 16 gahuu fi amma bakka ballaa ideerti kan nuti islaama kun wurdii harka qabna. Amma soomni irratti waajiba ta'eera, salaanni, soomni haraama falaalli irratti waajiba ta'eera jechuun waggaa 15 fi baatii 6, baatii 4 booda happy birthday haraama, happy birthday haraama. Akka intala doktoraati, akaakayyuun isii haa akaakayyuun isii imaama. Kana rakkanne malee amma silaa keekii murra jechuudha. Keekii murra. Amma abbaan kiyya shari'aan manatti finnaa jedha, ani immoo gabbara nyaadhaa jedha. Kana irratti wal dhabaarra. Warri biyyaa kunillee mootuu miskiina, gurbaan isaanii akkatti leenca horsiisaa harkaan baanuu jedha. Ummanni aadaan ummata Arsii kun badhee wal sodaatu jira. Ilaa, namni natti soddomuu barbaadan sumunii takka isinirraa hin barbaadu. Mucaan kee gaarii taanan la, mucaan kee gaarii taanan namni natti soddomuu barbaadu. Akka anaa kana, akka anallee yoo ta'e rakkoon qabu. An amma durriyyee Oromoon qabdu. Durriyyee nama awwaaxxaatu, durriyyee ittiin saalfanne. Ka akka anaa kanallee yoo ta'e homaa rakkoon qabu. Yoo badaa fokkataa jechumaan ganda namaa arrabsu, koqaa akka oytee argitee koqaa oolu san osoo hin taane, ka gaafa waa galan miidiyaa kana walitti diigee yeroo kaan nagaya yoo ta'e illee rakkoon qabu, namni natti soddoomuu barbaadu. Yoo mootu nama salaatu, nama soomu, nama sodaa rabbii qabu ta'e, no, homaa takka rakkoo hin qabu. Sumunii takka hin qabaatin, birri sumunii takka hin qabaatin, sumunii takka hin qabaatin, sumunii takka hin qabaatin. Rakkataa ormaatiifuu sagalee taa'aa jirra. Yoo takka hin qabaatin illee anatu uummata kanarraa guuree mana bitee fi makiinaa bitee fi intala tiyya kennaaf. Feetu Hararge irraa ta'i, feetu Arsi irraa ta'i, feetu Baale irraa ta'i, feetu Jimma irraa ta'i, feetu Wollo irraa ta'i, feetu Shawa irraa ta'i, Shawa irraa. Garuu Islaama ta'uu qaba. Amantiin Islaama ta'uu qaba. Ganda fedhe irraa haa ta'u. Feetu Boorana irraa ta'i, feetu Gujii irraa ta'i. Amantiin immoo Islaama ta'uu qaba. Ka because maaliif intala doktoraati. Sirba Teedii Afroo dhaggeeffataa intala doktoraa wajjin mana keessa galuun hin ta'u. An amma amantii biraa jibbee miti. Gizee mana keessatti yeroo isiin masjiida deemtu ati beete kiristaana deemtu gaarii miti. An intalli tiyya akka kophaa deemtu hin barbaadu takka. Lammata shaarmuxaan ta'in baalagee jaartii irratti dhalaa kaani kan jijjiru. Akka anaa kana yoo ta'e, mana amma fakkeenya afaanumaan haasaya malee an amma miskii.